بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كبجمتوتا داوتوتا كينيا سجنتا كان كينيا رضوان يوكان مو شيخ رضوان رياضي مو رضوان رضوان شيخ رضوان أبا زبن أبا دلبيتي وجنين جلقمني كتالا مفاساتي وجني والاتدي بنيرة سجنتا كن سجنتا عجائبات سجنتا برسيزا يدو أني سيمونا وبشنن سيسا نمل لنا وبرسيسا واحد ترى برتما سجنتا كينيا كتالا مفاهر إيجال لكنا كيستي إما ركو حواسني قبضو كيسا سيدي نقدي غرا dubartootaatiin kutaa darbe keessatti kaafnee jirra. Mee kan dargaggoo akkam gootanii akkamitti furmaatatti gochuudhaaf yaaddaniirtu moo jalqabdaniittu? Jalqabneerra. Inshaallah maalii fi dargaggoonis humna biyyaa ijaaruu keessatti humna diinii utubuu keessatti dargaggoonni baay'ee murteessaadha. Maalii fi waarisul bilaadi waddiini hum ashabaab. Wanni bor biyya kana dhaalu wanni bor biyya kana geggeessu dargaggoota. Dargaggeessa irratti yoo hojjetamne kufaatii guddaa keessa galla. Kanaaf dargaggoota kana immoo barumsaan ga'oomsuun murteessaadha. Dinagdeedhaan cimsuun murteessaadha. Dargaggeessa diinii jaallatu, dargaggeessa biyya isaa jaallatu oomishuudhaa fi rakkoo isaa kanatti yoo falakaa adeemne malee furmaanni dhufuu hin danda'u. Isa kanaaf rakkoo gara dargaggoota keenyaatiin jiru furuudhaa fi waadanuu isaa kaasnee waadanuu isaa ijaarree jalqaba irratti dargaggeessuma kana ijaaruu, diiniitti madaqsuu, hawaasummaa keessatti gahee isaa akka inni baatu barsiisuun hojii keenya isa jalqabaa ture. Sana booda rakkoo dinagdee dargaggoota gidduu jiru kana furuudhaa fi dargaggoota kana ijaaruu qabna. Biyyi keenya baadiyyaadha waan ta'eef baadiyyaa kana irratti horsiisa dammaatii fi waa'ee horsiisa re'ee irratti xiyyeeffannee biyya baadiyyaa keessa irra waan ta'eef isa kana irratti ijaaruun qaba jedhee erga yeroo dheeraa deemnee booda dargaggoowwan kana ijaarree gaagura ammayyaa 100 bara 2017 keessatti hojjechuu qabna jennee karoora. Yeroo baay'ee addunyaa kana keessatti karoorri yeroo hunda isa hojjetamu caala waan ta'eef karooraan gaagura ammayyaa 100 karoorsinee osuma nu kanatti jiru rakkoonni kan of coommaas dubartoota qofaan furamuu hin dandeenye dargaggeessas hirmaachisuu nu gaafate rakkoon garagaraas jiraachuu hawaasummaa keessattis nama fuudhee deeggaruu isa heerumu gargaaruu bifoota garagaraatiin namni kun waa baasa. Amma jenne nu galma ga'uu baatus karooricha bara 2017 jalqabne keessatti dargaggeessa ijaarree gaagura ammayyaa 15 hojjechiifnee fannifnee hojii jalqabee jira. Gara horsiisa reetiin birriin ammoo walitti buufamaa inni kunis walitti buufama. Meeqa fiddi shabaabni? Shabaabni kun ijaaramee torbaniin namni tokko birrii 200 fida. Ijaaramee jechuudha. Torban osoo kana fidanuu birrii amma ta'e buusnee gaagura asii mootummaan magaalaa irratti hojjechiisu osoo hin taane baay'ee kanniis ittiin madaqu amma kanaa miti inni jennaan waddeessuma isa biyya keenya gatiin isaa jabeenya isa sana hojjechiifne gaaguricha 15 hojjenneerra bara 2018 yoo jiraanne amma 100 jenne sanaatti karoora keenya galmaan ga'uu fi qophichi akkuma itti fufetti jira. Irra danuu irra turuu hin barbaanne gara horsiisa reetiin ijoollee bibbicuudha jarri kun immoo. Isinis barattootumarraayi? Barattootumarraayi. Warra quraana qaraatu? Quraana qara'u waggaa 8, waggaa 10, waggaa 12. Umriin jara. Olaanaan 12. Ijoolleen kun waan kana barumsa qofa osoo hin taane bor akka inni daftara dhabee barumsa hin deemne, akka inni quraana bitachuu dadhabee quraana hin dhiifne, akka inni uffata hiriyaa isaa biraan hafne gochuu fi madrasaan kana keessatti hojiin kun banamuu qaba jennee ijoollee bibbicuu kana birrii mooqee tokko qofa naa fidaan jire. Birraa ijoolleen baay'ee buskutii moo maal jedhu waan akkasii nyaachuu jaallatti galgala birrii 10 fidu. Mooqeen tokko birrii 10 inni guddaan birrii 20 jira isii 10 sana fidaan jire. Birrii karameellaatii fi kan mooqee fiduu jalqabu. Kan silaattiin buskutii bitattanu kana fidaadha? Fidaadha. Bira fidaan jedhe. Kana boodan fidanii ijoolleen bibbicuun kun birrii 10 kana fidanii birrii 16,000 walitti sassaabe.
kudhaniintu ijoollee irraa fuudhamu. Ijoollee irraa fuudhu. Meeqa ijoolleen? Ijoolleen baay'eedha. Ijoollee 60 ta'u. Wanni itti fuutu kun wanni qabaa Galmee qaba. galmee. Maqaan jaraas hangi isaas guyyaan isaas galmee irratti barraa'ee taa'aa jira. Baasiinis. Baasiinis wanni hundi isaayyuu. Haya. Eegan bara 2015 kaasee wanni inni hojjedhe hundi isaa qanii isaatii wajjin barreeffamee lafa jira. Haya. Kana goonee birreen kun 16 kun gaafa siin geessu dhaqee reetti haadhoo 3 ijoollee bichisiisee fi reettiin sun rimaadhaa dhufee 2 dhalee tokko dhalee amma haadhoon sun rimaa qabaa reettii 9 geenyeerra kan ijoollee kanaati. Bifa kanaan rakkoo kana hammatee furuuf itti deemneerraa kun ga'a miti. Bara 2018 karoorri keenya baay'ee isa jalqabne galmaan ga'u isan karoorfamne karoorsuu akka gandaatti waan guddaa hojjechuu fi waan kana irratti deemaa jirra. Dinagdeedhaan akkanatti deemtanii furmaata godhaa deemtanii. Baay'ee deemtanii. Inshaallah. طيب ما شاء الله جزاك الله خير. mee itti aanuudhaani karaa rakkoo furmaata ikoonoomii karaa kanaan dhuftanii furmaatatti gootaniittu jenneetuma fudhannanu. Waa tokkoon dhiyaaf hin jiru. Maaliif daawaan kan kee kallattii hunda qabatee deemaa jira jechaadha. Daawaan kan kee jaaniba ibaadaa qabatee deemaa jira. Jaaniba iqtisaadaa qabatee deemaa jira. Jaaniba immoo gartee hawaasummaas of keessaa qabaa jenneerra sira. Hawaasummaa irratti hoo maal hojjettan? Hawaasummaa irratti kunis jireenyaaf baay'ee murteessaadha. Hayyuun beekamaan Nelson Mandeelaan without communication not the relationship jedha. Hawaasni odeeffannoo waliin qabne walitti dhufuu hin danda'u jedha. Hawaasni walitti dhufeenya qabaachuu qaba. Ammoon rileeshiniin jiraachuu qaba. Walitti dhufeenyi cimaan hawaasa muslimaa gidduu jiru baay'ee cimuu qaba. Maaliif saffisa hojii keenyaatiif baay'ee murteessaadha waan ta'eef. Isa kanaaf without respect yoo kabajni hin jiraanne not love jedha. Namni kan inni wal jaallachuu danda'u yoo wal kabajedha. Xiqqaan guddaa mararfatee namoonni ijoolleen xixiqqaan guddaa akka inni kabaju akka inni uummataaf bakka kennu maatii isaatiif illee akka inni ajajamuu danda'u gochuudhaa fi hawaasummaa ijaaruunis baay'ee barbaachisaadha. Without trust not going in the future jedha. Yoo dhugaan qabanne fuulduratti deemuu hin dandeenyu jedha. Kanaaf jalqaba irratti communication jiraachuu qaba. Walitti dhufeenya hawaasni goda sana gaara sana jiru wal baruu qaba. Kaleessa uummanni kun gaafa du'aa malee wal hin beeku. Masjiidatti waamuu jalqabee taaziyaa irratti qofa dhufa. Gaafa kana walitti dhufeenya ummaticha kana arga cimsine walitti dhufuu jalqaban. Rakkataa adda baafanne, isa waa qabu adda baafanne. Ummata Islaamaa hoogganuuf immoo imaama jechuun hoogganaadha. Daa'ii jechuun hoogganaadha. Bakka bu'aan Islaamaa kun waan guddaatu nurraa eegamas irraas eegamas. Eenyutuyyuu harka maal jedhama harka qalleeyyiidha. Eenyutu qabaataadha, eenyutu dhabaadha. Waan jedhu kana adda baafattan amma. Adda baafanne. Duuba adda baafachuu karaan nu dandeenyeen immoo hawaasummaa ijaaruun waan jiraateefidha. Ergan uummata kana adda baafadhee daataa rakkataa isaa nan funaannadhee isa giddu galeessaa nan funaanee isa fooyya'aa nan funaanee hunda isaa barreesseen kaadhee ergan barreessee kaadhee uummata uffata hin qabne kana bifa kamiin uffatatti binna. Uummata biddeena hin nyaanne yeroo nama kana adda baafattanu kun waan nyaatu hin qabu, kun hojii hin qabu, kun uffatas hin qabu jechuu katabama. Hunda isaayyuu waan isa fakkaatuun barreessaa deemna. Maaliif yoo kana hin taane hojjechuu hin dandeenyu. Kana booda ergan adda baafadhee uummata kanatti uffata bituu qabna. Uummata isa beelee biddeenatti nyaachisuu qabna. Isa mana dhabe immoo itti ijaaruu qabna jennee erga rakkoo adda baafnee furmaanni godhama. Maaliif shari'aa Islaamaa keessattis maaltu dursa? Dura rakkoo beekuu dursa. Maaliif mafsadaa balleessuutu muqaddamuun alaa jalbil manfaa faayidaa fiduurra bu'aa buusuurra dura rakkoo hubachuutu hojiidhaaf nu gargaara. Isa kanaaf rakkocha jiru kana hubachuun qaba. Beelaan akka jiru namoota hoogganaa jiru kana keessaa namni mana hin qabne jira.
namni uffata hin qabne jira, hawaasni beela'an jira. Ergan kana adda baafadhee booda fallisaa hoo maali? Teenyee mari'annee hawaasaa wajjiniin yoo uummanni kun uffata haaraa bituu hin dandeenye isa mana qabnu 2-3 qabna miti tokko fiduu qabna. Yoo alanatti midhaan binnee nyaachisuu hin dandeenye uummata kana isumanni manaa qaburraa yeroo xaafiin galu xaafii hidhaadhaan nuuf kennu. Yeroo boqqolloon galu boqqolloo mukaan nuuf kennu. Isa kana goonee biddeena uummata beelaa nyaachisuu hin dandeenya. Uummata mana hin qabne immoo maal gochuu qabna? Uummata isa muka qaburraa muka fudhanna. Isa birrii qaburraa birrii fudhanna. Bifa kanaanii namoota kana ijaaruu manatti ijaaruu hin dandeenya. Uummata immoo fayyaa dhabee hojjetachuu dadhabee fi guyyaa tokko keenyee goma'uu fi qotuu fi midhaan isaa galchuu fi makaruu fi hin dandeenya seedu murteeffannee bifa kanaan itti deemnee rakkoo hawaasummaa gidduu kaleessa ture isa beelees nyaachifnee isa uffata dhabeettis uffata binnee isa mana dhabeettis ijaarree wantoota garaagaraa hojjannee kan hin bal'isee kaasuu yeroo nun fudhannee fi bifa kanaan rakkoo kana hunda goonee waa guddaa fakkeenyaaf amma wanti irraa hafiifni hin jirre kaasuurraa jechuudha. Kan irraa hafiifni hin jirre maalidha? Isin gaafa uummata kanaaf furmaata gochuu barbaaddanu meekottu midhaan fakkeenyaaf nama waan nyaatu hin qabne sana akkamitti nyaata isaa argitaniif yeroo jalqabaatis yeroo marsaa lammaffaadhis yeroo jalqabaatii fi uummata beelee kanaaf kallattiin nyaata arguu danda'e waanuma naannoo keenyatti hojjetamurraa waa walitti sassaabbachuu qabnaa jennee murteessine. Gaafa kana yeroo boqqolloon qotamutti uummataa bal'aadhaan masjiidatti daawaa godhee boqqolloo muka 10 hawaasni bal'aan jumaa dhuftan akka qabatanii dhuftanuu hin jedhe. Uummatni bal'aan isaa qabatee dhufee boqqolloon masjiida keessa nuu guute. Sana booda uummata sanaa fi daataa rakkataa siluma funaannannee irra innee bifa sanaanii koree irratti ramannee heruu fi dandeenye bifa sanaan boqqolloo namuuyyuu boqqolloo muka 10 fidee dhufa. Muka 10 fidee dhufa. Bifa sanaanii isa beelee nyaata arguu dandeenye. Kallattii uffataa immoo namoonni uffata mana keessan guutee jiru. Fakkeenyaaf uummattoonni baay'een namoota biyya alaarraa nama qabantu jiru. Uffanni kun isaan biratti rakasa. Obboleessi keenya immoo obboleettiin keessa waan uffattu dhabdee rakkataa ardi. Nama halkan waan uffatee bulu hin qabne fa'aatu jira. Bifa kanaan uffata mana keessan jiru haraa fidaan jedhe. Gaafa kana uummanni uffata guuranii fidan. Uffata halkanii ambaasaaddarii dabalatee shamizii, tisheertii, jilbaaba, shiita hundumti isaa yaa'ee dhufee nama uffata 2-3 fa'aa argate jira. Jaroota uffata hin qabne sana keessaa jechuudha. Namni immoo uffata hin qabne jedhamu gaafa dhufu kana haqiiqumatti uffata hin qabu namni kun. Haqiiqumatti hin qabu. Nama uffata tokkittii qofittee uffatee amma wanaa jiru jira gaafa dhufu sana. Bifa kanaan uffata uffachuu danda'ee nyaata bifa ammaatiin hojjennee kallattii zakaa fixiriitiinis waan danuu irratti hojjennee walumaa galatti rakkoo akkasii amma ta'e furreerra bifa mana ijaaruutiinis namoota mana hin qabnetti ijoollee hirmaachisee mana ijaarree baasisiifneerraa fi bifa hojiiwwan garaagaraa harka qalleeyyii gargaaruutiinis isa qotachuu dadhabee qonneerraa isa qotate immoo ijoollee hirmaachisee haramsiisee galchisiiseeraa fi walumaa galatti amma danda'ametti yoo rabbi hojjettaniitu jedhe warra jirrasii hojjenneerras jechuu ni danda'ama. Gaafate waa'ee qonnaa midhaan facaasuu qonnaa qotuu qabdanii gaafate jettuun fakkeenyaaf ammaa naannoon garaagaraa waan garaagaraa qaba. Maal qabaa? Gaafa namni asiin gabareen facaafatee biraa galu inni biqilee jennaan namni nyaachuudhaatti dhiyaatu waan biraa dhufee nyaata. Waan jalaa dhufee nyaatu jira. Yeroo ammaa kana keessatti bineensa jira, jaldeessa jira matalan akkasuma booyyee waan jedhamu jira. Akkasii kun keessa deddeemee dhufee midhaan nama jalaa nyaatee nama jalaa fixutu jira. Isa akkanaa kana akkamitti maaliin gargaaramtan kan akkanaa kana maaliin ofirraa immoo naannoon keessan hin qabu waan akkanaa? Sirriidha. Naannoon keenya biyyuma bineensaati. Baddaa heddummaataa muka danataa jaldeessi qamaleen booyyeen jedhamu firuma taanee jiraanna. Gaafa kana rakkoo uummata kan harkatti dhuguma waan hambisu. Midhaan isa qotame kana hin hambisu. Bifa kanaanis maalan godhee dargaggeessa ijaarsiseen
sookii aadaa isa jedhamu eeboo gajara dhakaa fudhannee baane Aya. jaldeessa qamalee Saayidii. kitaabu Sayidiinis jira waan ta'eef sookii goone jaldeessa baay'ee isaa ajjeefnee qamalee sariyannee uummanni midhaan nyaate gaafa inni cime immoo bifa aadaatti fayyadamnaan nu ol ta'u bifa mooderni ta'etti fayyadamneera nammu. Hojjettoota mootummaa mariisifnee hawaasa mariisifnee kaabinee jiru mariisifnee birrii uummata nan buusisa iddoo xiyyiitiin jiru dhaqaa bitaan jedhe jara kaabineetiin. Xiyyiitii guuranii nuu fidanii namni rukutu jira meeshaa jiru markaa fudhannee jaldeessa halkan tokkotti meeqaatamarraa ajjeefnee namni utuu midhaan isaa nyaatamin nyaatee bahe rakkoo achiin qajeelaan facaafatee gahee fi jennaan fudhatee galee hawaasni. Fudhatee galee bifa sanaan furree rakkoo achiin tures jechuu barbaade. Nama kana keessa nama immoo aramachuu hin dandeenye qotachuu hin dandeenye jira akkam gootan kana. Isa kanas immoo barattoota keenya sirmaachifnee hawaasa bal'aa sirmaachisee namoota aramachuu hin dandeenye midhaan danuu qotan naannoo uummatarraa fagoo qotanii fi guyyaatti kaa'ee torbaanirraa nama danuu isaatiif haramnee korkonnee midhaan isaa sana akka inni galfatu gooneerra. Walumaa galatti barattoota kan kee akkasitti irratti hirmaachiftee jechaadha. Nama fakkeenya fudhatte qabdaa kanarratti namni fakkeenya sii ta'uu danda'u jira. Hin jiru. Sheekotiin ati kanarratti akka kanatti ummata barattoota isaaniidha quraana qaraa isaa hadiisa qaraa isaa waan akkanaa irratti kan hirmaachisan wahii ni jiraa kan bira. Waan agarree isuman baradhe na kakkaase malee qabatamaan abaluun argee jedhee wanni ni maddu hin jiru. Tayyib akka kanatti hedduu ummata keessan gargaartanii bu'aa irraa buufattee mustaqbalatti immoo kana caalaa hojjechuudhaaf karoorfattee deemaa jirta jechaadha. Naannoo keessan keessattis haa ta'u naannoo biraa keessattis haa ta'u Oromiyaa guutuu nama afaan Oromiffaa dhaga'u kana keessatti daawaan akkamitti geggeeffamuu qaba jettee amanta? Inshaallah isa kanarratti gabaabsinee gara xumuraatti Rabbiin Quraana keessatti inna aradna al-amaanata ala as-samaawaati wal ardi wal jibaali fa'abayna an yahmilnahaa jedha. Amaanaa kana Rabbiin itti gaafatamummaa kana hoogganummaa kana ilma namaa kanarra kaa'e Rabbiin. Ilmi namaa kun immoo xiqqaan guddaan beekaan wallaalaan hayyoota islaamaa dabalatee itti gaafatamummaan kun jalqaba maal akka ta'e hubachuu danda'u qabna. Itti gaafatamummaa jechuun maa inni? Itti gaafatamummaa hojiitti kun bu'aan isaa maa inni? Hiikuu yoo dhabne immoo rakkoon hadhaas boris nurra dhufu maa inni isa jedhu jalqaba beekni adda baafannee daawaan kan keenya kaleessaa afaaniin ture osoo daayirektiidhaan qabatamaadhaan hojiitti jijjiiramaa deeme baay'ee bu'aa fiduu danda'a. Isa kanarratti immoo wanni jechuu barbaadu hooggantoonni islaamaa nu dura jiran hawaasa islaamaa kana ceesisuuf cimsiisuudhaa fi rakkoo uummata keessa jiru kana gadi bu'anii hubatanii gaafa hooggansa taanu waa guddaa isaatu nurra kaa'ama. Hooggansa ta'uuf namni tokko jalqaba barumsa qabaachuu qaba. Erga barumsa qabaatee hiikaa barumsaa sana beekuu qaba. Sadaffaa irratti immoo obzarveeshinii gochuu qaba. Hawaasa isaa bulchaa jiru kana daawwachuu qaba. Isin warra miidiyaas haa ta'u warra eenyuun haa ta'u hawaasa kana obzarveeshinii yoo gootan waa guddaa arguu dandeessu. Uummata rakkataa agartuu, uummata qabaataa agartuu, wallaalaa agartuu, beekaa agartuu. Kanarraa immoo waa danuuf funaanama. Uummanni sagalee keenya dhagaa naannoo Oromiyaa keessa jiraatan hundinuu kallattiidhaan hayyoonni islaamaa, beektonni islaamaa, imaama biyyaa dabalatee, daa'ii dabalatee, koree masjiidaa dabalatee kallattiidhaan wanni irratti xiyyeeffatamuu qabu. Masjiidni sagadaaf sooma qofaaf kaa'ame isa jedhamu keessaa ba'amee masjiidatti uummanni siyaasa barachuu qaba, hayyummaa barachuu qaba, doktorummaa barachuu qaba, ispoortii barachuu qaba. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam kaleessa waa danuu masjiida keessatti barsiisan, kaleessa waa danuu masjiida keessatti leenjisan, naamusa masjiidatti barsiisan, qotuu masjiidatti barsiisan, hoogganaa waraanaa masjiidatti leenjisan, hoogganaa siyaasaas masjiidatti leenjisan. Uummanni islaamaa miidiyaaf siyaasaarraa qullaa ta'e kuni waa baratee wayitti dhufee siyaasa jechuun maal akka ta'e beekuu qaba. Hooggansi islaamaa maalummaa isaa beekee
ummata islaamaa lakkoofsaan danuu ta'e kana ija nu jabeessanii nu ceesisanii rakkina ummata islaamaa keessaa furmaata itti gochuun dirqama isa guddaa isa jalqabaa natti fakkaata. Hawaasni fi miidiyaan akkamitti wal baruu qaba? Hawaasni miidiyaan bifti inni itti wal baruu qabu kaayyoon miidiyaadha. Miidiyaan tokko cimuudhaa fi yoo bicate waa 10 guuttachuu qabaa jenna. Jalqaba irratti miidiyaan tokko maal gochuu qabaa? Kominikeeshinii yookaan oduu sirrii ta'e ummataaf gabaasuu danda'uu qaba. Ummataaf bifa kamiin gabaasuu danda'a? Saatiitti qorannoo godhee, riisarchii godhee, rakkoo hawaasa kana keessa jiru baasee miidiyaa irratti gaafa dhiyeesse sagalee danuu argachuu danda'a. Ummata danuu bira gahuu danda'a. Jalqaba irratti miidiyaan odeeffannoo qabatamaaf saffisaan ta'e ummata biraan gahuu danda'uu qaba. Gaafa kana ummataan walitti dhufeenya horataa deema. Oduu yeroo yeroodhaan haala yeroo laalchisee, hojii ummataa laalchisee, aadaa ummataa laalchisee, amantii ummataa laalchisee yoo irratti hojjetame miidiyaan kun ummata keessatti gadi bu'aa deema, jaalala horataa deema, walitti dhufeenyi ummataaf miidiyaa gidduu jiru cimuu danda'a jechuudha. Inni lammaffaan miidiyaanii maal gochuu qabaa? Ummatoota wal barsiisuu danda'uu qaba. Kiipingii kaalcharaal piipil aadaa ummataa eegsisuu danda'uu qaba. Safuu ummata keessa jiru ummatatti himuu qaba. Aadaan islaamaa maal fakkaata? Baay'inaan amma ummanni keenya miidiyaa alagaarraa waa barataa jira. Wal gargaaruu, wal deeggaruu maalirraa laalaa? Miidiyaa biraarraa laalaa. Silaa kan wal gargaaruu qabu eenyuun? Nu hawaasa musliimaa ture. Kan fakkeenya irraa fudhatamuu qabu eenyuun ture? Hawaasa islaamaa ture. Kan rakkataatti mana ijaaru, kan beelaa nyaachisu, kan isa maal ta'e deeggaruu fakkeenya kan irraa fudhatamuu qabu nu ture. Ummanni keenya qara laalee ilaa akkanatti wal gargaaru, jarra akkasitti wal utubu jedhee nama biraatti quba qabaara. Miidiyaan keenya isa kanarratti waa guddaa utuu nu hojjettanii isa jedhuun barbaadadha. Jazakallahu khairal jazaa. Kabajamtoota daawwattoota keenya sagantaan keenya kuni sagantaa yeroon nu jalaa dhumateera waan jedhuun dafee harkatti kutee dhiifama siin jecha. Sagantaa kanarraa barnoota guddaarraa argattaniittu jedhee abdii guddaan qaba. Eenyunuu barnoota guddaarraa argata. Keessatti iyyuu namni nama dura jiru, namni sheekota, du'aatonni, namni a'immaan rakkoo hawaasaa qoratee rakkoo hawaasaa sana furmaatatti godhaa deemuudha malee mujarrada ibaadaa qofa irratti akka hin gabaabbanne rakkoo hawaasa keessa jirullee furaa deemuun keenya dirqamaa waan jedhu obboleessa keenya kanarraa barnoota jabaa argannee jirra. Inshaa Allah isin bira immoo maaltu jira yookaan gama keessan maaltu jira kan jedhuuni sagantaa biraatiin walitti deebina. Wannan isinitti dhaammadhu akkuma sagantaan kun isin gaheen karaa bilbila kan keenya meeseejiitiin, karaa waatsaappiitiin, karaa telegiraamiitiin, karaa feesbuukaatiin, karaa hundaanuuyyuu yaada qabdanu nuu barreessa. Koomentii qabdanu nuu barreessa. Ergaa qabdanu nuu kaa'a. Nama akkanumatti immoo irraa waa fuunee hawaasaan gahuu dandeenyu dhimma akkanaatii wajjinii wal qabatu waan adda ta'e wayii of keessaa qabullee nama akkanaallee bilbila isaallee nutti ergaa. Namni sunis immoo yoo jiraattani nu dubbisaa isiniin jenna. Guddaa galatoomaa hawaasa keenya kabajamaa umrii dheerinaa fi rizqii bal'inaa rabbi isiniif haa kennu. Khayrii hojjechuu rabbi isiniif haa laaffisu. Haga sagantaa ittaanuu walitti deebinutti wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Galatoomaa isinillee sheekh. Hayyaak Allah.